baroji kuma lama fi kudha lama kana rakkolee haasa dinagdee nageenyaa naannoo keenya keessa jiru. Akkas irratu karoora mirkaneessuu, karoora qorattanii, karoora kallattii sirrii kaa'urraa kaasee raawwii ijoottan jaan darbe godhaman sadarkaa aanaa jirtanitti giddugaleessa ammoo caffeen koreewwan dhaabbiin jiran akka waliigalaatti qaamni seera baasaa to'annoo cimaa, hordoffii cimaa fi deeggarsa cimaa gootaniif guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun barbaada. Hojiiwwan amma onaa hojjetamanii mana kanaaf ibsaman hirmaannaa keessaniif to'annoo fi hordoffii keessaniin alatti dhimmoota yaadamanii miti. Ammas ijoottan hafan keessatti hordoffiin deeggarsi keessan to'annoon keessan sadarkaa olaanaatti cimee itti fufuu danda'utu irra jiraata. Akkuma beekamu jijjiirama waggoottan darban Oromiyaa keessatti jalqabee guutuu biyyaa fudhate abbummaadhaan jalqabarraa kaasee qaamni hoogganaa ture qaama caffee kana. Injifannoowwan amma yoonaa argaman, qormaatileen amma yoonaa argaman kan keessan. Caffeen kun Oromiyaa keessatti jijjiiramni guutuu takka lafa qabatu. Mormiin gaaffin uummata bira ture roga qabaatee roga saniin akka qabsaa'amu dhimmoota tokko tokko isaa irratti mari'achuudhaan, murteessuudhaan, kallattii kaa'uudhaan, hooggansa jijjiiramaa utubuudhaan caffeen kun seenaa uummata Oromoo keessatti caffee carroomaa, caffee ergama guddaa bahaa injifannoowwan kana galmeessisaa as ga'edha. Bara kana jijjiiramni keenya kun jijjiiramni uummatni keenya gaggeesse qabsoosaa waggaa 150 oliin gaggeesseen booda injifannoon argate kun addunyaa irratti beekamtiin argate kunis beekamtii caffee kanaati. Badhaasni Noobeelii sun badhaasa caffee kanaati. Caffeewwan darban marsaan arfan darban kana argachuudhaaf uummata Oromoo sadarkaa kanatti milkeessuudhaaf hireen arganne. Caffeen kun garuu hiree kana argatee jira. Uummata Oromoo akka mirgi abbaa biyyummaa isaa mirkanaa'u, aangoo biyya kanaa olaantummaadhaan geessaa qabatee akka hoogganu, hiree sabaaf sablammoota uummattoota biyyattii qixaan akka hoogganu keessattuu caffeen kun aarsaa cimaa godhaa tureen qabsoo ho'aa mana kana keessatti waggoottan shanan darbe gaggeeffamaa tureen injifannoo argame ta'uusaa beekamtii kennuun dirqama taa'ichaadha. Kanaaf Noobelichaafis injifannoo akka waliigalaatti jijjiirama kana keessatti argameen baga gammaddan, baga abbaa injifannoo taatan isiniin jechuun barbaada. Irreecha hora Finfinnee kallattii kan kaa'e mana kana. Caffeen kun kallattii kaa'ee hora keenyatti akka deebinu, handhuura keenyatti akka deebinu, uummanni keenya akka mataa isaa ol qabatu, uummanni keenya akka deebi'ee dhaabbatu, deebi'ee dhaabbachuu isaas akka labsu caffeen kun murtee dabarseen mootummaan federaalaa keessattuu muummichi ministeeraa keenya deeggarsa olaanaa gochuudhaan haala achitti barbaachisu hunda mijeessuudhaan karaa nagaatiin addunyaan hundi karaa argeen firris diinnis karaa ragaa baheen nageenyummaa isaa karaa mirkaneessan waaqa keenya galateeffannee duudhaa keenya agarsiisnee baratti waan kana lafa qabsiisnedha. Ammaan booda dhimmi irreecha Finfinnee gaaffin ta'u injifannoo ta'ee darbee jira. Ammaan booda aadeffatamee itti fufa. Qabsoo uummata Oromoo keessatti rakkoo guddaa ta'ee kan jiru dhaabbatanii hafuun hin danda'amu.
Manoromo injifanno heddu galmeessaa dhufee jira. Injifannoon irra jirru kun injifannoo dhaloota amma jiru kanaa qofaa miti. Injifannoo qeerroof qarree uummata Oromoo amma jiru qofaa miti. Hayyuu politika paartilee siyaasaa amma jiran qofaa miti. Injifannoon kun injifannoo uummata Oromoo jaarraa tokkoof walakkaa erga sirni gadaa cabee uummanni Oromoo injifatame kaasee qabsoo gaggeeffamaa ture irraa injifannoo argamedha. Injifannoon kun injifannoo warra darbanii qofa miti. Warra har'a jirru qofa miti. Injifannoon kun injifannoo dhaloota dhufuus wanti har'a goonu, wanti har'a murteessinu, injifannoo kan akkaataan itti gargaaramu, har'a wanti raawwan hundumtuu dhaloota dhufu, uummata Oromoo dhufu irratti waan murteessudha. Kanaafuu injifannoowwan gama mirga abbaa biyyummaatiin, aadaaf duudhaa keenya agarsiisuutiin, sabboonummaa miira boo'ichaa fi gadaantummaatiin utubame oduu hin taane, sabboonummaa mataa itti ol qabannee gochaan jiruuf jireenya keenya keessatti kan ifu, hojii qabatamaadhaan kan mirkanaa'u, eenyummaan Oromummaa kan itti dagaagu, kan gochaan keessatti mul'atu, gochuutti ce'uun keenya uummata keenyaaf injifannoo guddaadha. Injifannoowwan kun garuu guyyaa guyyaadhaan injifannoo dabalataa barbaadu. Kanaafuu akka waliigalaatti caffeen kun waggoottan shanan darbe qabsoo waggoottan dheeraadhaaf gaggeeffamaa turan mataan akka walitti qabamuu fi sadarkaa kana akka gahamu gochuudhaan mootummaa naannoo Oromiyaadhaaf hoggansa cimaa kennuudhaan jijjiirama akka waliigalaatti akka naannoo Oromiyaatti akka biyyaatti akka ce'u gochuu keessatti gaheen baatan seenaan bara baraan yaadataa kan jiraatu ta'a. Akka waliigalaatti akka sila mana keessaa ka'e jijjiiramni gaggeessaa jiru kun baay'ee walxaxaadha. Jijjiirama kana sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatti dhaabni keenya konferensii gaggeessee murteessee riifoormii fiduu qabnaa jedhee riifoormiidhaan gaaffii uummata Oromoo akka naannootti akka biyyaatti jiru deebisna jedhamee kallattiin kaa'amee yeroo itti galamu duulli uummata keenya irratti gaggeeffame. Kallattii kana keessaa nu baasuudhaaf wanti samiidhaa gadi jiru hundumtuu yaalame. Manni keenya akka buqqa'u taasifame. Kontroobaandistootni fi daldaltoonni siyaasaa hundumtuu humna qaban hundaan bobba'anii humna amma dhumaatti qaban hunda fayyadamanii milkaa'uu dadhabanii rabbillee uummata keenya gargaaree injifatamanii keessaa ba'an. Erga injifatamanii keessaa ba'anii humna faallaa jijjiirama kanaa socho'u hunda qindeessuudhaan alaa'is keessaa'is yaalii ajjeechaadha hanga fonqolcha mootummaatti. Institushinoota jiran dhaabbilee jiran hunda keessatti xaxoo adda addaa shira diinagdee olola sobaa buqqa'iinsa uummataa daangaa hin qabne wantoota jijjiirama kana duubatti deebisan hunda yaalan. Bara kana barattoota nagaadhaan barachuudhaaf maatii isaan irraa bahan gara jabeenya hamaa qabaniin gochaa ajjeechaa suukaneessaa raawwatan. Guutuu biyyattii jeequdhaaf, guutuu biyyattii uummatoota jiran wal nyaachisuudhaaf amantaadhaan mana amantaa gubuu irraa kaasee meeshaalee manneen amantaa itti gargaaraman barbadeessuu dabalatee wantoota miira uummataa tuqan hunda yaalan. Maqa balleessin hundi gaggeeffame.
garu milkoofni gara fuunduraasi milkaan. Sababni isaa karaan isaanii karaa dharaa waan ta'eef, karaan isaanii karaa hattummaa waan ta'eef, karaan isaanii karaa injifatamaa waan ta'eef, karaan isaanii karaa yaadaan yaada mo'ataadhaan ijaarame oduu hin taane, karaa yaada mo'atamaadhaan miiraan qofa utubame waan ta'eef, karaan isaanii karaa ummatoota tokkummaa ummatootaa eegu, tokkummaa amantii eegu, tokkummaa sabootaa eegu oduu hin taane karaa bittinneessu waan ta'eef hin milkoofne. Borus hin milkaa'an. Jijjiirama kana keessatti keessattuu dimokiraasiin akka lafa qabatu hoggansi jijjiiramaa paartiin keenya kutannoo olaanaadhaan hojjechaa jira. Kutannoo olaanaadhaanis hojiiwwan bara kana 2012 keessatti hafan ciminaan kan raawwatu ta'a. Dimokiraasii milkeessuun jijjiirama kana keessatti dhimma murteessaadha. Qabsoon gaggeessine kun, aarsaan kaffalame kun dimokiraasiin akka dhufuufi, walqixxummaan bilisummaan akka dhufuufi, namni yaada isaa bilisaan akka ibsatuufi, yaada tokko qofa dhaggeeffachuufi miti, yaada hedduu dhaga'uudhaafi. Yaada hedduu dhaga'uu jalqabuun keenya dogoggora tokko iyyuu hin qabu. Yaadonni sun garuu miirarraa, jibbiinsarraa, wal balleessurraa bilisa ta'uu danda'utu irra jiraata. Yaadota dhaloota jaaran, ummata jaaran, injifannoo tiksan ta'uu danda'utu irra jiraata. Garaagarummaa yaadaa bu'aa fi galma ijaarsa sirna dimokiraasii hordofnuuti. Yaadni nuyi qabnus yaadni namni hunduu qabu iyyuu hin qorama. Ammaan booda ibiddaan qorama. Ibidda sammuu namaa waa hunda madaaluu danda'uun qoramaa deema. Gocha qabatamaadhaan qoramaa deema. Kanaafuu dimokiraasii milkeessuun dhimma baay'ee murteessaadha. Jijjiirama kana keessatti dimokiraasii milkeessuudhaaf dhaabbilee dimokiraasii raawwachiisan hunda bilisummaadhaan ijaaruu, seerota ukkaamsa kanaan dura turan kaasuu, paartilee siyaasa biyya alaa turan hunda galchuu, hidhamtoota siyaasaa lakkisuu hojii guddaan hojjetamee jira. Garuu dhaabbilee siyaasaa biyya keenya keessa jiran aadaadhuma siyaasaa dhaaba keenya dabalatee aadaa siyaasaa hawaasni keenya qabu hundumti keenya iyyuu achi keessaa baane waan ta'eef aadaa siyaasa keenyaa dimokiraatawaa gochuu irratti ammas hojjetamuu danda'utu irra jiraata. Keessattuu immoo paartileen ilaalcha bara 1960 keessa ture ilaalcha wal balleessuu, wal ajjeesuu, wal diiguu giddu galeessa godhatan sun isarraa barachuu, isarraa deebi'uu danda'utu irra jiraata. Dimokiraasiin bilisummaan, walqixxummaan jiraachuu kan danda'u yoo seeraaf sirni jiraate qofadha. Seeraaf sirni hin jiru taanaan dimokiraasiin hin jiraatu. Seeraaf sirni hin jiru taanaan kan jiraatu abbaa irreedha. Seeraaf sirni hin jiraatu taanaan kan jiraatu abbaa humnaati. Walqixxummaan jiraachuu hin danda'u. Bilisummaan jiraachuu hin danda'u. Eegduun walqixxummaa fi bilisummaa olaantummaa seeraati. Humni walqixxummaa fi bilisummaan akka mirkanaa'u, akka milkaa'u godhu olaantummaa seeraati. Sirna yoo jiraate qofadha. Kanarratti dhaabbileen siyaasaa gamaaf gamana karoora adda addaa qabatanii warri socho'an jiru. Ammas akka mootummaa olaantummaa seeraa mirkaneessutti qaamolee kanaaf ergaan dhaamuu barbaadu karaa lamaan taphachuun hin danda'amu. Karaa seera alaatiin taphachuun hin danda'amu. Karaan taphachuu hin danda'amu seera siyaasichaa eeganii olaantummaa seeraa mirkaneessanii karaa nagaa fi karaa nagaa qofa. Karaa nagaatiif karaa nagaa qofaan
alatti karaan jiru hundumtu karaa badiiti. Karaa demokiraasii diigu. Kanaafuu demokiraasii keenya milkeessuudhaaf filannoo dhufu karaa demokiraatawaa ta'een ummanni keenya humna isa fayyadu, humna isaaf ta'u akka filatu, akka murteeffatu gochuudhaaf karaa nagaa fi nagaa qofaan dorgomuun dhimma filannoo hin qabnedha. Miila tokko ala godhatanii, miila tokko keessa godhatanii deemuun hin danda'amu. Hin danda'amu. Kana faana ol qabatee dhimmi lixaaf kibba Oromiyaa irratti ture kabajamaa caffee kanaaf ifa gochuu kanan barbaadu jijjiirama kana faana ol qabatee gara bal'ina mootummaa bira ture dirree dimokiraasii bal'isuudhaaf kutannoo ture fi har'aaf boru karaatti deebi'u jedhamee carraa kenname fayyadamuudhaan caasaan mootummaa ganda 1200 siqu akka diigamu godhamee manni murtii aanaalee irra jiru akka diigamu godinaalee irra jiru akka diigamu taasifame poolisiin akka diigamu godhamee caasaan aanaa akka buqqa'u taasifameet ummata humna hirree isaatiin qofa waa hunda murteessutti dabarfamee kennameet akka diigamu kan taasifame. Kana keessatti caasaan keenya, caasaan aanaa, caasaan godinaa, caasaan gandaa, magaalotaa, caasaan nageenyaa aarsaa qaalii kaffalanii jiru. Otuu meeshaa qabanuu, otuu itti dhukaasuu danda'anuu dimokiraasiif jecha aarsaa hadhaa kaffalanii jiru. Milishoonni keenya aarsaa hadhaa kaffalanii jiru. Caasaa diigame. Caasaa diigamee turedha. Ji'ootan 7-8 darban kana keessa hojiin jalqabaa hojjetame. Akkaataan gandoota sana aanolee sana gaditti seenan waan hin turreef jalqaba qaama hidhatee hojii bulchiinsaa hojjetu galchuudhaan caasaan aanaa, caasaan godinaa, caasaan gandaa akka deebi'ee ijaaramu godinaalee hedduu keessaa hoggansa jiru buqqisnee erguudhaan aarsaa hedduu kaffalaniitti caasaan akka lukaan deebi'ee dhaabbatu kan taasifame. Har'a garaagarummaan adda addaa jiraachuu danda'a. Bakka ji'a 7 ji'a 8 irra jiru hin jiru. Gandi nu hin galle, aanaan nu hin galle, godinni nu hin galle hin jiru. Haalli garuu kanaan dura ture baay'ee hammaataa fi sodaachisaadha kan ture. Daldalachuun hin danda'amu, socho'uun hin danda'amu, qaamni hojii bulchiinsaa tajaajila uummataaf barbaachisu kennu hin turre. Sadarkaa kanarraa kan ka'amee amma sadarkaa ammarra geenye kana kan taasifame amma yoo xiqqaate iddoo hundatti caasaan lafa qabatee jira. Amma yoo xiqqaate ummanni keenya baheen gala. Humni shiftaa kun garuu ammas gochaa suukaneessaa ummata sodaachisanii of jalatti akka barbaadanitti fuudhanii deemuudhaaf tattaaffii hedduu gochaati kan ture ummanni keenya kibbas lixas jiru caasaa nageenyaa faana qindaa'uudhaan hojii bal'aa hojjetee jira. Ammas guyyaa guyyaatti hojii bal'aan hojjetamaa jira. Ergama caffeen kun mootummaa naannoo Oromiyaatiif kenne hojii olaantummaa seeraa mirkaneessu, hojii nagaan baanii galu ummata keenyaa mirkaneessu, hojiittii 10 mootummaa naannoo Oromiyaa, caasaan nageenya mootummaa naannoo Oromiyaa kutannoo olaanaadhaan ciminaan irratti hojjechaa jira. Kanaafuu pirojektoonni
kan andura nga geffam abbatani turan daldali kan andura abbate ture bara darbe qonnambulan kenye bunan funanan bara na qonnambulan kenye bunan funanan tejir kanaf juruf jirenya sa takka debiu niso ma sa takka debiu tiyefanno addatin hojjeta majir kanacinat ulantuma sira merkane sudaf motuma nanno romia kallatti caffeen kun kenne giddugaleessa godhachuudhaan humna nageenyaa naannoo keenyaa sadarkaa qabsoon keenya ammarra ga'ee fi haala qabatamaa keessa jiru giddugaleessa godhachuudhaan humna nageenyaa cimaa ta'e ijaaruudhaaf hojii bal'aan hojjetamee jira. Akkuma hundi keessan miidiyaadhaan argitan marsaa duraa humna ijaarama isaatiinis leenjii isaatiinis hidhannoo isaatiinis ga'umsa qabu injifannoo uummata keenyaa tiksuu danda'u nagaaf tasgabbii naannoo keenya keessatti mirkaneessuu danda'u eebbisnee hojitti galchinee jira. Yeroo afu keessattis kun bal'inaan irratti hojjetamaa jira. 7-2 keessattis humni sadarkaa kanatti qophaa'e hojii isaatti hin gala. Kana gochuudhaan uummanni keenya nagaansaa akka tikfamu ergamni mootummaa naannoo Oromiyaatti kenname nagaaf tasgabbii naannoo keenyaa mirkaneessuu karaa guutuu ta'een akka hojiitti hiikkamu hojjetamaa jira. Kun karaa fedhii keenya milkeessuu danda'uun xiyyeeffannoodhaan ammas kan itti fufta. Kanaafuu haalli qabatamaan amma kibba Oromiyaa jiru iddoo muraasaan alatti hojii uummanni bal'aan hojjetee qaamni nageenyaa hojjeteen wanti baay'een hiikkamee karaatti galee jira. Iddoo muraasni hafanis yeroo gabaabaa keessatti hiikkatanii karaatti hin galu. Lixa Oromiyaattis kan kanaan dura shawaa lixaa dabalatee guutumaan guutuutti lixa Oromiyaa rakkoo guddaan ture. Amma yeroo ammaa kana rakkoon iddoon itti calaqqisu qeellama Wallaggaa fi iddoo muraasaa fi Wallagga lixaa iddoo muraasa keessatti kan ta'aa jiru kana qaamni nageenyaa fi uummanni bal'aan irratti xiyyeeffatee hojjechaa jira. Rakkoo jiru kan hiiknu ta'a jechaadha. Kana alatti garuu ammas karaa nagaatiin qaama dhufee qeessaatti galuu barbaaduuf karri keenya banaadha jechaadha. Akkuma kaleessaa karri keenya banaadha. Humni garuu Oromiyaa keessatti hidhatee socho'uu danda'u humna tokko qofadha. Humna mootummaa qofadha. Kanaa ala kan jiru olaantummaan seeraa akka kabajamu ni taasifama jechaadha. Akka oligalaatti yakka hir'isuu faana ol qabsiifames kanarratti hojjetamaa jira. Hojiiwwan kun hundumtuu dimokiraasii keenya akka cimu humnaa fi afaan qawweetiin waan barbaadan uummata irratti fe'uun akka hin danda'amne karaa dimokiraasawaa fi heera mootummaa giddugaleessa godhateen qofa waan hunda akka raawwatamu hojiin jalqabame ciminaan kan itti futaa jechaadha. Kana keessatti tokkummaa Oromoo faana ol qabsiifamee mana keessa kan ka'aa ture. Tokkummaan Oromoo an diige sirni kanaan dura diige sirni sun burkutaa'ee daaraa ta'ee jira. Sirni tokkummaa Oromoo diiguu danda'u hin jiru. Oromoonni amma mootummaa mataa isaanii qabu, naannoo mataa isaanii qabu, caffee qabu, caasaa qabu amma dakaatti. Sirni kanaan dura ukkaamsee addaan qoodee eenyummaa isaa sadhabsiisee ture sun badee jira. Lammuu duubatti deebi'ee dhufuu hin danda'u. Sirna badeen, sirna daaraa ta'een warri Oromoo sodaachisanii jiraachisuu barbaadan jiru. Darbe sun daaraa ta'ee jira. Wanti daaraa ta'e deebi'uu hin danda'u. Humni tokkummaa Oromoo jaaraa tokkoof walakkaadhaaf balleesse sun badee jira. Tokkummaan uummata Oromoo erga mootummaa naannoo Oromiyaa waggoottan 27 darbe ijaarame asitti cimaa hundee gadi fageeffataa barnoonni bal'achaa Oromoon kaabaa kibbaa baadhiyaa wal beekaa wal hubachaa tokkummaa isaa cimaa dhufee jira.
yaadonni adda adda amma asifachi mul'atan tokkummaa oromoo diiguu hin danda'an. Of diiguu danda'u tokkummaa oromoo diiguu hin danda'an. Yaadota adda addaa hin dhageenye. Oromoon godina tokko tokko bulchuun qabu, iddoo tokko tokko hojjechuun qabu warri jedhan jiru. Oromoon isa bira darbee jira. Warri yaada dulloomaa akkasii qaban ofii dhaabbatanii hafan malee Oromoon sana bira darbee jira. Waggoottan 27 darbe Oromoon waliin yaaduu, waliin dhaabbachuu, waliin qabsaa'u, waliin injifachuu, waliin fedhiisaa mirkaneessuu akka danda'u addunyaa maraaf agarsiisee jira. Kanaaf tokkummaan Oromoo yaada adda addaa dhiyaatanii fi miira facaafamaniin tokkummaa diigamuu danda'u miti. Gandummaan, naannummaan Oromoo amantaadhaan qooduun yaada dubbatamaadha, yaada mo'atamaadha. Yaada sirni daaraa ta'e sun itti fayyadamee kanaan dura ittiin hojjechaa turedha. Sun sirnicha faana mo'atamee jira. Dhaloon nama jiru, Oromoo nama jiru, sana hunda cabsee of ijaaree mootummaa mataasaa ta'e hundeeffatee humnaas ga'edha. Kanaaf tokkummaan Oromoo caalmatti cimaa deema. Tokkummaa Oromoo caalmatti ammaan booda kan cimsu misooma. Sabboonummaa keenya gochaan, duudhaa Oromummaa keenyatti gochaan deebi'utu cimsa. Sanarratti mootummaan naannoo Oromiyaa duudhaa ganamaatti akka deebinu, sabboonummaa keenya gochaan akka ifu, jiruuf jireenya uummata keenyaa akka caalmatti jijjiiramu, badhaadhinni akka milkaa'u cimina addaatiin xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jira. Kanatti gargaaramnee tokkummaan keenya caalmatti akka cimu taasisuun nurra jiraata. Tokkummaan Oromoo fi paartileen gidduutti garaagarummaan jiru waan adda addaadha. Sirna dimokiraasii yeroo jenne garaagarummaan yaadaa jiraachuutu irra jiraata. Uummata guddaa mana ga'u miliyoona 50 olitti lakkaa'amu kana dhiisaa ta'u uummanni lakkoofsi isaa xiqqaa ta'e paartii 4-5 qabu. Paartii hedduu qabaachuun cubbuu miti. Yaada adda addaa qabaachuunis cubbuu miti. Cubbuu kan ta'u fedhii faayidaa uummatichaa irratti waliigaluu yoo dadhabame. Cubbuu kan ta'u faallaa fedhii faayidaa uummatichaa yoo deemamedha. Faallaan fedhii faayidaa uummatichaa kan ta'u tokkoffaa tokkummaa isaa irratti inni jalqabaa. Warri tokkummaa uummata keenyaa gandaan, lagaan, amantaadhaan qoodanii tokko tokkotti farrajanii jiraachisuu barbaadan yoo jiraatan isaan farra tokkummaa uummata Oromooti. Qaamni kana godhu kamiyyuu. Qaamni Oromoo ammaan booda Oromoo ijaaramee mootummaa mataasaa hundeeffatee tokkummaadhaan dhaabbataa jiru kana gandatti xiqqeessuu barbaadu kamiyyuu diina uummata Oromooti. Diina tokkummaa uummata Oromooti. Qaamni kamiyyuu. Sirni inni kaleessa daaraa ta'e sunis diinummaa inni nurra kaawwate diinummaan isaa tokko kana waan ta'eef. Sirni inni kaleessa daaraa ta'ee bade sun sirni kaleessa bakar waareefaa itti qabsaan, sirni kaleessa leenjisoo dhiigaafaa itti qabsaan, sirni kaleessa jaarraa abbaa gadaafaa itti qabsaan, sirni kaleessa haayilee fidaafaa, Hayilemaariyaam Gammadaafaa, Taaddasaa Birruufaa itti qabsaan, sirni kaleessa Magarsaa Bariifaa itti qabsaan, sirni kaleessa hoggansi kun caffeen kun itti qabsaa, sirna tokkummaa Oromoo gandaan, amantaadhaan qoodee Oromoo murnaan cabsee jiraachisaa ture sana ofirraa cabsuudhaaf qabsoo godhamedha. Qabsoon jaarraa tokkoof walakkaa godhame waan Oromoo gandaan qoodu, amantaadhaan qoodu awwaaluudhaaf godhame. Sun waan injifatameef injifannoon Oromoo kan ka'ee dhaabbate, dhugaan Oromoo kan ka'ee dhaabbate. Dhugaan Oromoo ammaan boodas kan itti fufu tokkummaan Oromoo amantaadhaa olitti, gosaa olitti kan kaleessa qabsaa'onni keenya qabsaaniif saniif dhaabbannee yoo qabsoofne qofadha.
kanaf tokkummaa Oromoo irratti garaagarummaan kamuu fedhii fayyadaa uummata Oromoo diidu. Tokko isa. Kan biroo fayyadaa uummata Oromoo irratti, fedhii uummata Oromoo irratti. Fayyadaa fi fedhiin uummata Oromoo ibsa ejjennoodhaan hin milkaa'u, hawwiidhaan hin milkaa'u. Hojii barbaada, tarsimoo barbaada. Tasgabbii barbaada, ilaafilaamee barbaada, duudhaa Oromoo giddu galeessa godhachuu barbaada. Kanarratti xiyyeeffannee yoo hojjenne garaagarummaan fe'uyyuu yoo jiraate Oromoo fuulduratti tarkaanfachiisuu dhorkuu hin danda'u. Oromoon filannoo caalmaa akka argatu carraa uumaaf. Oromoo yaadonni qaban, yaadonni paartileen qaban akka qulqullaa'u, akka sakatta'amu, akka feetedhaan akka hin deemne taasisa. Dorgommiin akka jiraatu taasisa. Kana gochuudhaan tokkummaan uummata keenyaa akka cimu gochuutu nu barbaachisa. Inni biraa tokkummaa uummata keenyaa irratti injifannoodha. Injifannoon mana Oromoo har'a argate kun. Akka sila kaase injifannoon har'a arganne kun kan dhaloota darbee hundaati, kan dhaloota har'a jiru hundaati, kan dhaloota dhufu hundaati. Kan darbee, kan jirus, kan dhufuutis. Injifannoon har'aa kun kan darbees, kan jirus, kan dhufuutis. Har'a waggaa tokkoof walakkaan dura waa'een biyya gaggeessu, waa'ee aangoo olaanaa biyyattii qabachuu gaaffii ture. Har'a gaaffii miti. Injifannoodha. Mirga abbaa biyyummaa kaleessa gaaffii ture. Har'a injifannoodha. Finfinnee keessatti akka barbaadanitti dubbachuuf socho'uun kaleessa gaaffii ture. Har'a garuu injifannoodha. Naannolee ollaa keessatti Oromoonni jiraatan suukanaanii jiraachaa turan, buqqa'aa turan. Har'a garuu afaan isaaniitiin barachuu, bilisaan socho'uu irra gahanii jiru. Kun injifannoodha. Kaleessa. Misooma haqa qabeessa argachuun rakkoo ture. Har'a garuu waggaa 10 pirojektoota hin arganne waggaa 1 argachaa jira. Injifannoodha. Kaleessa faayinaansii biyyattii nuyi ittiin gargaaramu liqiin argannu abbaan qabeenyaa keenya xiqqoo yoo argate biyya keessaa akka bahu akka ari'amu taasifama. Har'a garuu biileenotaan qonnaan bulaa keenya dabalatee liqii mijachaafii jira. Har'a injifannoodha. Kaleessa gaaffii ture. Qabeenya keenyatti fayyadamuun, qabeenya keenya irratti murteessuun kaleessa gaaffii ture. Har'a seerota sana ukkaamsan cabsinee sirreessinee seerota fedhii fayyadaa uummata keenyaa mirkaneessan karaa keessatti galchaa jirra. Hojiitti hiikaa jirra. Har'a injifannoodha. Kaleessa humna nageenyaa fedhii fi fayyadaa uummata keenyaa tiksu qabaachuun cubbuu ture. Hidhachiisuun cubbuu ture. Har'a humna nageenyaa fayyadaa uummata Oromoo tiksu, nageenyaaf tasgabbii naannoo keenya keessa jiru tiksu, sabaaf sablamoota tiksu qabna ijaarrachaa jirra. Har'a injifannoodha. Kaleessa garuu cubbuu ture. Cubbuun keenya biyya keessaa bahee biyyoota ollaa keessatti lammiileen keenya diramaa turan, hidhamaa turan, salphachaa turan. Har'a garuu biyya Itoophiyaa keessatti qofa oduu hin taane biyyoota ollaatti Oromummaan kabaja ta'ee jira. Har'a injifannoodha. Oromoon gaafa Afrikaa irratti faca'e deebi'ee wal qabachaa jira. Har'a injifannoodha. Dhaabbilee federaalaa keessatti hiree nugitu qabaachuun kaleessa gaaffii ture. Humna tikaa keessatti, raayyaa ittisa biyyaa keessatti. Har'a garuu injifannoodha. Injifannoo kana gaggeessummaa amma kennamaa jiru kana kan kaleessa aangoo giddu galeessaatiif qabsaa'amaa ture san har'a of harkatti galfannee isa irratti wal tumsinee
isa haga tifofsisnet wanto ni kamiyu ta undendo injifanni chofar ka digre jennan gadibane qabsofrecha bakka ittigalu ittigawdaf ittigaludaf qabsofresan bakka wa hunda timurte sinusan kesa wal digne gadi wal basna tanan qabson kenyatan isatti debi uftaich kanarat mise soni chafes umman romo ballas ifatawu tirajrat haga njifannon kuni tufufet haga wan qabsaon ayle fidan alamaram gamadan bakar waren tadesa birrun hundu tiqabsan haga tifufet aloni kun irgama saba hajir alota dufufis halam jessajir wani timurte sinusun garu nuarka be jennan digum sacimatu kana qitan hubachun imbarbach sech kalesa jalqaba elemo qiltufan kan ukasanif jarmia jalqaba ijarani kan ukasanif jarra bagadafa kan ukasanif magarsa barifa kan ukasanif barotum safa kan ukasanif wa hundi kan timurte famo giddu galabiyati toachu dafe ammas dorgomin undumtu wan giddu galabiyati ke satani murte susan oromo harkat wan tiksu tau dandauti tijirat isa tiksu dafimo oromo qofa tokkomsu qofa duntan gutu biyati sabab sablemi biyati qitan ofcina hirirsu barbachis oromo fraba yetu sabarbachis oromo tidina horumiti tokkuman oromo etiopia tokkomsu sirajrat sabo tabira oromo bira hirirsu dandau tirajrat sabo nibra oromo fanakka dabatan gochu dandau tirajrat oromo bira humni undi akkad abbatu yaada godu hinqabnu taanan njifachu ndende yaada oromo qofa walitti qabodun taan oromo bira derbe sabaf sablemi hunde yaada walitti qabu qabaachu nu barbaachis yaada gaafa afrika walitti qabu qabaachu nu barbaachis kanaan qofa kan ummata kenya njifanno tceesu kan ndende injifanno sastiksu kan dande partin kenya partin badalnas kan gocha jiru kan parti kenya olola afi maqaballe sifi cubbudan ukamsun indanda olola af maqaballe sifi cubbudan ukamsun indanda wa antirati de majur hundumtu olol cubbud maqaballesid uga wa anjuruf karor qabataman hoji qabataman wa anjuruf cubbun kun awalu sukamsu sindando karanu qabanne jur karan jifanno ummato romoti fufsisu kara sabab sablemota ummato ta etiopia humna ummato romo gode gaffin sanis walqittum madan bilisum madan obbolum madan akka kara qabatu kara dandesis hordofajir kara wada hera motum matin galame motum ma biyetti kesat motum ma federala kesat hundum tu qoda sa haqa sa ka qabatu kara tasisu hire ofin of bulchu hera motummatin kennam chaffen kun marsa shani fo olif tiqabsaature wogga digdami
torban darbe federalizimi dugaad af ijaru af qabsaama ture kara isa milkeesu kara rakko buurale misomaas keessatti ka'an rakko qulqullina barnootaasitti ka'an rakko iyyummaa fi gadadoo ka'e karaa hiikee badhaadhina guutuu karaa lafa qabsiisudha. Karaa farra dimokiraasii sirna farra dimokiraatawaa ta'e diigee aadaa dimokiraasii ammayyaa ta'e sirna dimokiraatawaa ta'e karaa itti mirkaneeffatamudha. Karaa kana qabatee jira. Karaa kanaaf qabsaa jira. Karaan kun jijjiirama waggoottan darban godhame keessattis mana kana keessatti caffee kana biratti kabajamaa caffee kana biratti ka'aa kan tures hoggansi keenya kaasaa kan tures injifachuuf qabsoofnaa jedhamee tarsiimoon injifannoo lafa kaa'amee miiraan oduun taane tapha siyaasaa taphatamuu qabu san taphatamee akka injifannoon argame taasifamee jira. Ammaan boodas karaa nama onaa waggaa lama gidduu kanatti dhufame duulli sun hundootuu godhamu yaaliin sila dura jalqaba irratti kaasee sun hundootuu godhamu isa dandamatamee kan darbameef tapha siyaasaa ifa ta'e tarsiimoo ifa ta'e imaammata ifa ta'e tasgabbiidhaan miirarraa karaa bilisa ta'een dhaloota Oromoo boruu irratti karaa ba'aa biraa fiduu hin dandeenye of eeggannoo cimaadhaan waan hoogganamaa dhufeef borus karaa dhuma kana hordofna. Ammas miira ummataa tuttuqu, ummata boochisu, ummatatti diina horu, ummata walitti diinoomsuudhaan oduun taan, maqaballeessiidhaan oduun taan, dhugaaf dhugaadhaan, karaa sirriidhaan qofa akka ummatni keenya injifannoo isaa tikfatu, injifannoo isaa immoo caalmatti ijaarrachaa hundee gadi qabsiisaa rakkoo hawaasa dinagdee isaa akka ittiin hiikkatu injifannoo isaa sanitti gargaaramee akka ta'u gochuudhaaf dhaqiyyeeffatamee hojjetamaa kan jiru. Paartiin keenyas kan hojjechaa jira. Paartiin keenya garaagarummaa yaadaa kamiifuu banaadha. Irraa barachuudhaafis ittiin of ijaaruudhaafis. Paartiin keenya qaama kamiyyuu isa faana socho'uu danda'u ittiin faana wal qabatee deemuu danda'u hunda ofitti qabee deemuudhaaf hammachuudhaafis qophaa'aadha. Kanuma gochaa dhufe. Kara fuulduraattis kanuma itti fufu. Paartiin keenya Oromiyaa qofa irratti oduu hin taane guutuu biyyattii irratti sabaaf sablammoota hunda of cinaa hiriirsee sabaaf sablammoonni hundumtuu immoo abbaa akkatti ta'an gochuudhaan paartii socho'eedha. Jijjiirama kana qixa kanaan paartii hoogganaa jirudha. Kanaafuu kana gochuudhaan tokkummaan Oromoo akka cimu, injifannoo Oromoo akka eeggamu, kana gochuudhaan Oromoon Oromiyaa keessatti qofa oduu hin taane Itoophiyaa guutuutti, gaafa Afrikaatti, addunyaa irratti fedhii fayidaasaa akka eeggamu gochuudhaan uummanni keenya akka ce'u, uummanni keenya bakka ga'uu barbaadu san akka ga'u gochuudhaaf xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa jira. Yeroo afur keessattis ciminaan kan hojjetamu ta'a. Jootan jahan darbe qormaata keessaa fi ala amala jijjiiramaa faana wal qabatees rakkoo asifachitti uumamaa ture. Qixaan tasgabbiidhaan hoogganuudhaan hojiileen misoomaa sila sinis tokko lama sadii jettanii haala qabatamaa aanaa keessaniin godina keessaniitiin kaasaa turtan raawwatamaa dhufee jira. Misoomonni raawwataman kun tokkoffaa humna uummata keenyaa qindeessuudhaan, lammaffaa bajeta mootummaa naannoo Oromiyaa kaasnatti hidhanii teechisuudhaan oduu hin taane qixaan yeroodhaan fayyadamuudhaan, sadaffaa bajeta sadarkaa federaalattis jiru qixaan ga'een naannoo keenya argachuu qabu akka argatu, investimentoonni federaalaa hojiiwwan mootummaa federaalaatiin hojjetamanis akka naannoo keenyatti qixaan hojjetaman, hoggansi keenyas sadarkaa federaalatti jiru ga'eesaa taphachaa tureen deeggartoota misoomaa biroos dabaluudhaan hojii misoomaa gabaasni sirrii dhiyaate raawwatamee jira. Kana keessatti hoggansi manni hojii ciminaan hojii isaa raawwate jira. Jajjabeeffamaa deema. Manni hojii
Caasaan godinaa caasaan aanaa magaalaa hojiisaa ergamatti kenname murtee ariifachiisaa kennuudhaan hojiisaa raawwataa dhufe jira. Qixuma saniin immoo hojiisaa lafarraa harkisaa nama biraatti qabachaa sababatti barbaadaa Oromoo bochisuudhaan ergama isaa bahuu didee madaa qofa haasa'uudhaan immoo warri jiraachuu barbaadan jiru. Sana mootummaan naannoo harcaasaa dhufee jira. Ammas harcaasu isaa itti fufa. Kanarratti araarami tokko iyyuu hin jiru. Kabajamaa Caffeen kunis hoggansa sadarkaa sadarkaadhaan naannoo dabalatee hojii isaa ciminaan hojjetu jajjabeessu, kan hanqina qabu hanqina isaatti guutu, kan karaarraa bahee hannaa fi immoo Oromoo bochisaa jiraachuu barbaadu immoo karaarraa maqsuu keessatti ga'ee isaa taphachuu danda'u irra jiraata. Caffeen kunis tarkaanfii fudhachuu jalqabuu danda'u irra jiraata. Kana gochuudhaan caasaa koomee isaa irra taa'e, hoggansa koomee isaa irra taa'e, siivil sarvaantii koomee isaa irra taa'e, ergama isaa bahu, fedhii faayidaa uummata isaa milkeessuudhaaf hojjetu qabaachuun hin barbaachisu. Bara kana bara darbe caalbaasii hedduu isaa eebila waxabajjiif caamsaa kennine. Bara kana caalbaasii xumurree jedha, jijjiirama olaanaadha. Garuu kanaa olitti deemuu danda'utu nurra jiraata. Proojektoota raawwii proojektootaa keenya kanaa olitti fiduu danda'utu nurra jiraata. Kanaafuu yeroo taanu keessatti hanqinaalee sila koree dhaabbiidhaanis kabajamaa Caffee kanaanis adda bahee lakkaa'amee nutti kenname ariitiidhaan sirreessaa caasaa keenya caalmatti cimsaa tokkummaa keenya caalmatti jajjabeessaa hojii keenya irrattis immoo hordoffii cimaa sadarkaa hundattuu gochaa deemuu danda'utu nurra jiraata. Oromiyaa godina hunda waliin ga'uudhaaf yaaliin godhamee jira. Godina tokkoon alatti yeroo taanu keessattis godinaalee hunda magaalota hunda irra deemuudhaan sochiiwwan jiran qaamni raawwachiisanis hordofaa cimsaa bara kana proojektoota rarra'anii waggaa baay'ee turan xumuruudhaan karoora keenya waggoottan kurnan dhufan Oromiyaan karaa kallattiitti ijaaru, kallattii badhaadhinatti itti ceesisu, labsiiwwan ittaananis mirkanaan giddugaleessa godhannee qophii bal'aan godhamaa turee jira. Isas xumurree uummataaf kan itti ifa goonu mootummaan filannoodhaan booda hundeeffamuuf haal dureewwan barbaachisan hunda itti xumurree qophii barbaachisu hunda goonee kallattii maraanuu injifannoon uummata keenyaa akka itti fufu, raawwiin gama hundaan jiru immoo jijjiirama hunda qabeessa ta'e akka fidu gochuudhaaf cimnee kan hojjennu ta'a. Injifannoon uummata keenyaa itti fufaa. Galatooma ulfaadhaa.